بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء إسلام يا بيت تخينيا، علماء إسلام يا بيت تخينيا، إسنين تلتي دعاء في جرون أمة خينيا، خنون دين نبي خينيا، إسنين تلتي دعاء في جرون أمة خينيا، خنون دين نبي خينيا. علماء إسلام يا بيت تخينيا، علماء إسلام يا بيت تخينيا، إسنين تلتي دعاء في جرون أمة خينيا، خنون دين نبي خينيا، إسنين تلتي دعاء في جرون أمة خينيا، خنون دين نبي خينيا. إخواني في الله، دفير اللي سينا علماء في دقافله hedduun naddaame wallaahi jaalalleen ergaan isaanii turee bubbulee, darasootaa fi barattoonnilleen gaafii hedduutu irraa naggalee. Culamaa baay'ee qabna akka malee, takka hin dhabne durii farrallee, addunyaaf raabsaa jirra har'allee. Tun dhugaa jirtu mormu eenyullee, namuu ni beekaa firaa diinnilleen. Dachii culamaan irraa biqilee keessaa takka bar gaara mul'ataa dhagayyoomillee, akkan daganne dhaloonni seenaa dabarte kalee dubbachuu qabdaanaan jette ijoolleen, karoora kiyyaaf tahan hamilee. Alhamdulillah, fidee anilleen fuulduraan dhufaan tun xiqqaattullee ittumaan fufaa, hin taa'u galee seenaa culamaa gabaasuu malee. Fuulduraan dhufaan tun xiqqaattullee ittumaan fufaa, hin taa'u galee seenaa culamaa gabaasuu malee. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Kaniin dhibaa'eef yaabbolaa qiyyaa hojjedhee tolchee haala sirnaawaa taheen dhiyeessuudhaaf hojiitiyya qorachaa ture culamaa biyyaa, kitaaban seenaas fattashee guyyaan isii dhageenyaan sagalee tiyyaa lallabaa dhufee yaalammiitiyyaa. Doohaa gaardabbaal gubbaa hiniyyaa culamaa hedduu achirraa bahaa. Haradannabaa galma ganamaa kan abbaa kiyyaa caayaan bareentoo achi dhagayaa, qehelmaan alaaf onaanniyaa, dabbaal kun seenaan taayaa biyyaa, dabbaal kun seenaan taayaa biyyaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Obboleeyyan koo laalinaanarraa dabbaalaa sahuun kan koo kunarraa lakkiin seenii taa'i waan biraa, seenaa culamaa jalqabee har'aa dhaabuuf hin deemuun hin bu'e karaa, kutaa lamaa fi sadihis carraa yochiin nu hafe. Rabbi nuun fedhe wal duubaa duraan fideetiin dhufaa, eegi abshiraa. Kan akka ishee Ahmad Bulee wallaalatti duule, kan akka ishee Abdullaahi seenaasaa dhagahi, shee Ahmad guddoofaa ulamaa hangafaa, na hordofi koottu an seenaattiin fufaa, na hordofi koottu an seenaattiin fufaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya, Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Ulamaan teenya nabiyyi dhaalan, rimaa wallaalaa beekumsaan jiran, aadaa jaahilaa keessaa nu baasan, Khaaliqa keenya wal nu barsiisan, jannataa kannuuf warra lubbuun dabran. Seenaa isaanii baruu qabna yaa obboleeyyan, umrii haa dheereessu warra lubbuun jiran. Ilmi irraa hambifna kottaa yaa obboleeyyan, amaanaa lafan keenyu nutillee abadan. Seenaa isaaniin hima, dhaloonni haa baran. Seenaa isaaniin hima, dhaloonni haa baran. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Ulamaa Oromoo hin fixu yoon hime, seenaa yoo haftee maqaan lakkaa'ume, ummataaf himuunu wallaahi dadhabame, seenaan faan baharaa hin bahu khallime. Diiniif manaa bahee meeqaatu dhimame, ilmiif osoo deemu bineensaan nyaatame, meeqaatamii meeqaan naftanyaan hidhame, osoo lubbuun jiru beelaan azzabame, meeqa kan joozariin dachiin baqeeyfame, kumaan lakkaa'ume jiraan awwaalame, kumaan lakkaa'ume jiraan awwaalame. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Ulamaan ilmi baruuf biyyarraa miilaan deemanii garbiyyoo biraa, ilmi isaa baree finnaan achirraa, ilmi tamiitu hafe meenarraa, ni iyyaafataa deemeetiin baraa, naa himaa eenyu barsiisaa jira, dhaqee gaafataa majliisa maraa, yoon arke jechuuf kitaaba haaraa baratee fixee sheekkan hundarraa, yoon arke jechuuf kitaaba haaraa baratee fixee sheekkan hundarraa. Ulamaa gurguddaa warra lubbuun dabran yoo laaltan, faanasi bakkayyuu ni gartan. Sheekh Muusaa Addeellee jechuu yoo dhageeysan, aalima beekamaa fuula Rabbii jiran. Ulamaan gurguddaan har'a lubbuun jiran Sheekh Muusaa Addeellee irraa waa baratan. Ulamaan isaan jiruun dhaqqaban kan irraan barin ni xiqqaata je'an. Seera ilmii nahwiin gaafa sunda caalan, seera ilmii nahwiin gaafa sunda caalan. Teessoo majliisa isaa Addeellee yaamaman, dhaloonni isaa gaaraa mul'ataatii bahan, Zaraaraa Debbaal jala guddatan, aanaa Gurawaa Torbiit dhalatan. Joollummaadhaan diin baruu jalqaban, obboleessa isaa irraa baratan. Booda achirraa deemuuf ol kaan, abbaa dhoofnooleetti tarkaanfatan, gandayyuu seenee ilmii funaanee raabsuuf gattaan, gandayyuu seenee ilmii funaanee raabsuuf gattaan. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Addeellee keessa barsiisa taa'ee, olii fi gadi namni itti yaa'ee, subii salaatee hoggaa gattaa'ee, maddaa hundaafuu hoggaa waajee, biiftuun gallixxee maqriibni gahee, biiftuun gallixxee maqriibni gahee. Sheekh Muusaa Addeellee amalli isaanii darasaa isaa akkam fedhanii. Warra gaafa san irraa baranii maqaan lakkaawaa gurguddaa isaanii, warra ilmii isaa addunyaan gahanii, Shee Mahammad Amiin Qarroo haa gahu rahmanni, Shee Yaasiin Alqaadii saayinsistii inni, Shee Mahammad Amaan Jaami guuteef addunyaani, Ibnu Baaz maqaasaa hoggaa dhayaamanii ibidda bid'aadha jechuun moggaasanii, Shee Ahmad Watar Bukaarii janii itti moggaasanii, ilma Oromtichaa kan akka Albaanii, Shee Alii Caatee hundi ni beeytanii, Shee Aadam Tuulaa hayyuu keeysanii, kan akka Shee Jamaal warra baddanni, ulamaa onnimmaa kaafne maqaa isaanii, hundi isaaniitu Shee Muusaa Addeellee irraa nuuf bahanii, Shee Muusaa Addeellee irraa nuuf bahanii. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Shee Ahmad Watar maqaa dubbanne, kennaa addaatii Rabbi isaa kanne, fannii takkallee waa biraan dabne, warra toohidaa shirkiin jaalanne, gaara mul'ataa naannoo Watarii irraa harkanne, barsiisaa jira nulleen dhaqqabne, Rabbi nuuf haa tiisu aamin ja'aa jenne, Rabbi nuuf haa tiisu aamin ja'aa jenne. Baddaa Watarii amna jalqabee karaa miilaatiin dabbaal qaqqabee, makiinaan koruu wahiif hin jibbee, waan hin dhiiseefis dhagayyaa gurbee, aalimman keenya kan lubbuun darbeef gurguddaan jirus makiinaa dhabee, ilmii barbaada miilaan baddaa fi gammoojjii labee, karaa sanirraa namna jalqabee yaadaan hin deema, yaadannoo isaanii miilaaniif qabee, yaadaan hin deema, yaadannoo isaanii miilaaniif qabee. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Yaa obboleeyyan koo, eega waliin baane, seenaa ulamaadhaa himuuf manaa yaane, seenaa lafti qabduus dhiisuu hin barbaanne, tanaaf suuta yaana narraa akka nifanne, dhaloota Shee Muusaa torbii keeysaan baane, ulamaa gurguddaa torbiin qabdu beeyne, warra lubbuun jiruuf warra seenaan jirtus himne, gargar baafne, tan biraa dabrina na jala akkan hafne, tan biraa dabrina na jala akkan hafne. Shee Aliyyi awwaallee achi keessa harkanne, Shee Aliyyi Aman maqaa guutuu yaamne, awwaallee maqaa biyyaa tahuu beeyne, achi barsiisaadha ture ol godaane, achi barsiisaadha ture ol godaane. Amma immoo abbaadhoo jiraanaa qarsaa, Rabbiin badhaasee ilmiin cophee ciisaa, dhiiraa fi dhalaa hedduu barsiisaa, hadiisaa fi nahwii ajab tafsiirasaa, if qaqqabee deemaa hin gartu boonasaa, isumaahu namni si haa darasaasaa, nuuf bara keeysimee yaa Rabbi umrii isaa, hamtuu irraa qabi facaasi ilmi isaa, hamtuu irraa qabi facaasi ilmi isaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Amma immoo ka'eetiin fuula gad deebisaa, karaa dirree iidaa miila koo diriirsaa, galaana ogaarraan qarree gubbaa marsaa, galaana ogaarraan. Qarree gubbaa marsaa. Ganda shee Abdallaahiif durachi laalaa, ganda dhaloota isaa gallaalaa culul jallaa, ganda qubsuma isaa seene miila jalaan, iddoo majliisa isaa taa'e somboo jalaa, iddoo majliisa isaa taa'e somboo jalaa. Maqaan beekameen shee Abdallaa Gurraacha, jaami'aa isaa dhaqee isa yaadachaa, haala majlisa isaa kan durii yaafachaa, manguddoof ilmaansaa yaamee gaggaafachaa, irraa odeeffadhe qalamaan qabachaa, caayaa seenaa qabduuf darasoota isaa hedduu yaadaan millachaa, isiniif hima seenaa gamnichaa, isiniif hima seenaa gamnichaa. Shee Abdullaahi jechuun abbaa darasaati, torbii fi cululis guute jammaansaati. Hoggaanni barsiisu walakkaa taa'eeti, beeytonni yoo himu bishaan baharaatti, fakkeessan baay'inaa barattoota isaati. Torbii guddoo keessaa majlisni isaati, dirree iidaa jalaa barsiisa taa'eeti. Biyya yaamee shayni dirree san irratti iida salaachisa ture, achirratti sababaa saniitiin maqaan magaalatti dirree iidaa tahe hafee sanumatti, sababaa saniitiin maqaan magaalatti dirree iidaa tahe hafee sanumatti. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Shee Abdallaa boruu maqaan dhaloota isaa, nahawii fi fiqee ture kan barsiisaa, sarfii fi balaagaa mantiqas barsiisaa. Aalima akka gaaraa ture gaaf gadaasaa, ulamoota ilmi irraa baran keessaa hanga maqaa beekuun irraa si odeessa. Aalimman gurguddaa biyyi qabdu keessaa Shee Jamaal Abdullaa kan adaree keessaa, darasaa isaatii dhagaymee gabaasaa. Shee Jamaal Ibroofaa soqa qubsumtisaa, Shee Aliyyii Bakrii innis barataasaa, Araballee mootee dhayxe ilmiin isaa, baadiyyaa illikkoo keessa dhaloonni isaa. Shee Abdullaa Gurraacha haa gahu rahmanni isaa, Shee Abdullaa Gurraacha haa gahu rahmanni isaa. Dubbii Shee Alii Bakrii tana mee dhagayaa, akka malee bareeffannii Arabiyyaa, Saudiitti dabre gallakkisee biyyaa, hajjii dirqamaa guuttatee niyyaa, achumaan seenee kollajjii biyyaa, Madiinaa Rasuula Sacuud Arabiyaa, xumurarra digriin dhufee harka gayaa, itti fufee ammaas maastarsiidhaan bahaa. Guyyaa ibaa gaafii dhiheeyseef jaami'aan, ati eessa bartee fanni Arabiyyaa? Kollajjii tamitti nuuf himimee biyyaa, kollajjii tamitti nuuf himimee biyyaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Deebisaa Shee Alii kunootu dhagaya, nuti akka keessanii hin qabnu jaamiyaa, akka keessan mindaas hin qabnu dhagaya. درست في بلادنا واسمها أوروميا، منطقة الهرر في جهة الشرقية، في جبل الزاهر أي من الناحية المعروفة بالترب، هي اسم القرية، تحت شجرة تسمى بشجرة الصنبو. جتشون ديبي سيفي يا قمي سخيا، جتشون ديبي سيفي يا قمي سخيا. Qottumee sheebbulee himna seenaa isaanii hundaa miti, ijoo qofaan cuunfe'anii, qaamni seenaa gariin barruun bareedanii malee sagaleedhaan himuuf wal xaxanii, malee sagaleedhaan himuuf wal xaxanii. Tanumaaf hin dhiise meenarra laalinii, gaaf tokko inshaa Allah dhufna kitaabaanii, gaaf tokko inshaa Allah dhufna kitaabaanii. Amma Yuusuf Bulee guutuun maqaa isaanii Shee Ahmad Buleedha jechuun beekamanii, Owasiibaweehi fi tilka zamaanii jechuudhaan yaamanii barattoonni isaanii. Aalimman gurguddaa keessaa tokko inni, dhaloonni isaa torbi aalimun rabbaanii. Rabbi haa rahmatuuf, lubbuu yoo du'aniis addunyaa fayyada jirti ilmiin isaanii, addunyaa fayyada jirti ilmiin isaanii. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Dhiira ajaa'ibaa dhageessa Sheebbulee, wallaalatti duulee cabsee buuse qilee. Dhaloonni isaa torbee achi jireenyilleen fanniina hawiitiin beekame akka malee. Siiboo'eehii jechuun yaaman maqaa isaallee, olii gadii namuu yaa'ee bira galee. Sheekotii gurguddoo barsiisa Sheebbuleen, sodaa Rabbiitirraa harkaa namni ilaalee. Khushu'aan beekamaa wallaahi akka malee, jannata isaa keessa haa qubsiisu filee, jannata isaa keessa haa qubsiisu filee. Shee Ahmad ilmi hedduu qara'ee, keessaa fuunaahi honga sii gahee, keessaa fuunaahi honga sii gahee. Nahwii fi fiqii eega waliin gahee, barsiisuu jalqabee caayaa mukaa taa'ee. Osoo akkasiin jiru hadiisni rasuulaa dhufuusaa dhagahe. Darasoota isaatiif ilma isaa waliin amna karaa bu'ee hadiisa baruudhaaf taraa lammaffaa ala deebi'ee, taanis barsiisaa taanis qara'e. Duraanuu ilmi baruuf bobba'ee harkatee galee waan manaa baheef, darasaa waliin ganda deebi'ee dhiira meeqaatu isarraa baree tolee addunyaa tanaaf gabbahee. Harkatee galee waan manaa baheef, darasaa waliin ganda deebi'ee dhiira meeqaatu isarraa baree tolee addunyaa tanaaf gabbahee, tolee addunyaa tanaaf gabbahee. Isarraa barachuu sheekotiin barbaada gara torbiyaatii kaatee lagaa baddaa, hundimmaas darasaa qaban dubbii addaa. Jeeshii Rabbii gaafa seentee ganda hundaa, ummannis darasaa qubsiise kaada. Qaariyaadhaan baanaa yaada bareedaa tan ummata keenya niin himamee booda, hundinuu dhufanii fudhatan masgida akka ansaarotaa waan qaburraa qoodaaf. Akkasiin hulayyu ol naqan toohidaa, akkasiin hulayyu ol naqan toohidaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Shee Ahmad Bulee amalli isaanii duniyaa dantaa irraan qabanii, ilmii barsiisuu hawwiin isaanii, salawaata buusuu akkaan fedhanii. Salawaata nabii buusuu jalqabanii taraa 500 ol osoo dandhaabinii, itti fufee jaa osoo hin ka'inii. Sheebbuleen hin beeka ijoollummaa too'anii, afaan isaarraa zikrii gongumaan dhabanii, bishaan salaata isaaf naman eeggatanii, wissaasaa qabate ifumaaf dhaqanii waraabbatee galaa aadaa isaati tuni. Daangaa Rabbii akkaan firraa eeganii, janaazaa Islaamaa akkaan jaalatanii, nama Islaamaa du'ee waamichan eeganii, fagaatuu dhihaatuu miilumaan deemanii dhaqanii awwaalan. Maleerraan hafanii dhaqanii awwaalan, maleerraan hafanii. Aalimman nahwii isarraa baranii, tokkoof lamaan irraa yaama maqaa isaanii, gurguddaa isaanii kan isin beeytanii. Doktorticha jabaa beeytu addunyaanii, kan sagalee isaa hundi beeytanii, silkii teeysan guutee dawaa hima inni. Shee Alii Shuunee hundi ni beeytanii, darasaa sheebbule guddaa ture inni, darasaa sheebbule guddaa ture inni. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Abbaa araaraa faa hayyul mamattaanii, Shee Abdulatiifin baana gurbaa'anii, Shee Mahammad Jibraa'il battannoodha inni, Shee Sharaf Ibraahim torbiidha dhaloonni, malkaa jabduu keessaa jiraataa turanii. 442,000 gara fuula Rabbii nu biraa deemanii, gara fuula Rabbii nu biraa deemanii. Shee Shariif Abdoo haa gahu rahmanni, Shee Abdalakkiif Shee Asadiinii, Shee Ahmad Sheekaas darasaa sheebbule turan hundi isaanii, darasaa sheebbule turan hundi isaanii. Aalimni guddaan kun osoo barsiisanii booda dhukkubsachuu yaalamaa turanii, dullumtiis qabattee umriidhaan turanii, umriin bara 100 gahuudhaa simanii, booda qadaan gahee kutan godaananii, ulamaan gurguddaan achi wal gahanii, warra konkolaataaf kan lafoon dhufanii, guyyaan janaazaasaa yaadannoo koo'anii, guyyaan janaazaasaa yaadannoo koo'anii. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Duuti isaa akka lakkoofsa hijiraatti 437tti, 2015 akka Awurooppaatti, 2008 akka Itoophiyaatti awwaalamee torbiin toofte dirretti. Rabbi haa rahmatu jannanaa fi atiis, Rabbi haa rahmatu jannanaa fi atiis. Shi'aama guddoo faa yaadadhu namooti, diiniin biyya ibsee akka aduudhaatti, Oromiyaa bal'oo keessaa dhufanitti, darasoonni isaa hedduun fageenyarraa dhufti. Harargee fi Baalee, Jimmaa fi Arsiidhaa baay'inaan himamti. Shi'aama guddoodha gaggaafachaa dhufan gaara dabbaalitti, wallaalli nun dhaalu nuti ilmaan saati, wallaalli nun dhaalu nuti ilmaan saati. Shi'aama guddoodha Harargee kaanii ilmiif biyya Jimmaa Abbaa Jifaar dhaqanii barsiisuu jalqaban, barachuu fixanii Abbaa Jifaariitu qubsiisanii, mootii Islaamaa ture gaafsanii, ulamaa hedduuchi qubsiisanii, san keessaa tokko Shi'aama kuni. Jiruu jalqaban, bultii ijaaranii, darasoota akkaan hedduu horanii, biiti jaalattee ilmi isaanii, zulmiin jaalatu amalli isaanii, waan nama akkaan firraa eeganii. Mootii Abbaa Jifaar tana laalanii sheetichaaf gaafii san dhiheeysanii, sheetichaaf gaafii san dhiheeysanii. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Sirrittiin bulluu shari'aa diinii, qaadii si goonaa akkam jettanii murtee shari'aa biyyaaf laattanii jennaan dallanee aare sheeynini. Na dhagayi jeen takkameeyani ilmii tootanaa laaftuun seenii irran namitee beelaaf dheebuuni agamsaaf goraarra gaabahanii zamaana dheeraa dhihaana kankoo kannaaf ta'anii akkasiin bareeme akkamiini qaadiinsi godhaa jettameenaani bahee barsiisuuf rakkadhee ani malee tiyyaami tattiin nyaatanii tan biraa laalaame yoo gartanii baree barsiisuuf baradhee ani malee tiyyaami tattiin nyaatanii tan biraa laalaame yoo gartanii. Achumaan ka'een teenye sheeynini galeen biyyatoo barsiisaanii jechuun waraqaa barreeffatanii bulchaa islaamaa kan yeroo sanii gaara mul'ataa kan hooggananii Haaji Muummee Orfoof barruu erganii biyya sii qabaa je'e haajiini diiniin dhufaa na qubsiiftanii je'e gaafannaan Haaji Muummeenis hoossi qubsiifnaa deebii erganiif sheeyni jimmarraa deemuuf kaanii abbaan jifaaris hedduu fedhanii nin deema jennaan waan godhan dhabanii akkaataa deeminsaa isaaf mijjeeysanii sinqii adda addaa itti guduunfanii kaadimtoota meeqa if biraa kannaniif akka aalimaatti tolchan gaggeeysanii darasoonni isaatis walumaan ka'anii gara Haaji Muummee dhufan hiriiranii gara Haaji Muummee dhufan hiriiranii. Haaji Muummeen kiyyaas duraan qophaa'anii gaara mul'ataa keessaa kan facaase diinii Haaji Muummee Orfoo guddu seenaan isaanii simannaa bareeda isaaniif godhanii lafa hoynaa meeqa isaaniif qabanii majlisa isaa torbii keessa qubsiisanii majlisa isaa torbii keessa qubsiisanii. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Darasoonni isaa biyya guutanii torbii ol gahan ja'an gaafsanii guyyaa barsiisaa tuma oolanii ishee guddoon osoo akkasiin jiranii silaayis qadaa irraan oolanii akhiraa deemee ilmaan hikkannee ilmi isaanii ilmaan duyda isaa irraa bahanii keessaa gariinis sheekkan tahanii dubri isaatillee meeqa sheekkanii sheemammannaa sirboota qabanii sheemammassaa fi tokko olma isaanii har'aas lubbuudhaan jiran isaanii umrii dheertuu fi fayyaa bareedduu yaa Rabbi kanniif umrii dheertuu fi fayyaa bareedduu yaa Rabbi kanniif. Sheemamma torbii faa dhageesse maqaasaa dhaloonni torbii qubsumaan garsaa sheemammayyuu yaa maqaan dhalootasaa innis bara dheeraa ture diin barsiisaa har'aas jira lubbuun deembori seenaasaa Sheesharaf Ibraahim Fatin Abbaa Obsaa ulamaa torbeete inninis caqasaa dirree dhawaa malkaa jabdu jiruun isaa waa hedduuf abdachaa turre abboleeysaa akki keenyan tahu akka rabbii dursaa fuula rabbii deeme bara dabre keeysaa awwaalchisaa tahee malkaa jabduu keeysaa firdoosi haa godhu rabbiin qubsuma isaa firdoosi haa godhu rabbiin qubsuma isaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin toltii du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Shee Ibraahim Gidiroo ulamaa qadiimaa diin keessa fixee umrii hundumaa ijoollummaan baheen gallee jaarsummaa barsiisaa ture olii gaddeemaa Shee Aliyyi awwaalleef barsiisaan ganamaa Shee Ibraahim kana dhagahee namaa isaas dhaloonni dhagahi torbumaa. Booda biyyaa ka'ee karaa fadis deema, achittis barsiisaa ture diin Islaamaa. Namarraa baratu barbaaddata deema, boodarraa abbaadhoo gattaa'e qubsumaa qubsiifate gandee harkan diiniin deema. Aanaa Qarsaa naannoo Bululoo booda dhukkubsate ture yaalama. Tan Rabbiin haftuu dhufti yoomumaa, jiruun tansaati mootii aalamaa. Du'aaf uumamtee bar lubbuun namaa 442, duuti ishee Ibraahim dhufte baatii soomaa. Gara biyyaa galee torbi awwaalamaa, ollaa nabiyyi godhiif qubsumaa. Gara biyyaa galee torbi awwaalamaa, ollaa nabiyyi godhiif qubsumaa, ollaa nabiyyi godhiif qubsumaa. Sheekh Abdulkhaaliq faa aalimticha jabaa, diin Islaam barsiisuu tana kaayyoo qaba. Hawaasa diin baree arkuudhaaf taaba, masjida madrasaa jaaruuf akka jabaa. Oliif gadi deemee ture gaalallabaa, qabsoo jabduu keeysaa turre dadhabaa, obsaan dabarree harka wal qaba. Sheekh Abdulkhaaliq murannoo qabaa, diin Islaam keeysaa ture akka jabaa, galee barsiisuu reefu jalqabaa. Umriin isaatiis, ilmaan isaatiif, darasaan isaatiis hunduu aseebaa. Amrii hundaahuu Rabbumaa qabaa, guyyaan isaa geenyaan namayyuu qabaa. Shee Abdulkhaaliq guyyaan isaa jabaa, gandarraa nafne kutee ambaa. Shee Ibraahim faa wajjumaan du'an tana naa qabaa. Shee Ibraahim faa wajjumaan du'an tana naa qabaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituutiin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituutiin nabiyyi keenya. Shee Anas Hussein leenca toohidaa, dhukkeessaa shirkii yaa babbaroodaa, goota onnee qaraa duyda kutaa bidaa. Sababaa isaatiin dammeytee halqiin barte toohidaa. Dhalataa torbii innilleen gandaan, kibriita diiniin guggubdee fixxee kan shirkii hadaa. Kan gabbaramu Rabbii waahidaa, qabrii fi qubbiin dhaqinaa muudaa jettee barsiisaa turte yaa gootaa. Quraanaan bantee wallaantee qalbii mushrikaa duudaa. Umrii isaa nuufaa dheereysu goytaan, umrii isaa nuufaa dheereysu goytaan. Hadiis sahihaan shukkumtee qaaftee coraa hadoodaa, shirkiin laamshahee lashjee hundaa. Suuqannii fidee diilallaahee oowwise toohidaan, gameeysa sunnaa seenaan kee guddaa, qabsaawaa haqaa falmataa didaa. Gameeysa sunnaa seenaan kee guddaa, qabsaawaa haqaa falmataa didaa. Sagalee isaa baqattii budaan, hanga feetellee dhaadattu boodaa. Ija isaa garraan hundi haasidaa, hafuuran baasuu warri baabudaa. Ija isaa garraan hundi haasidaa, hafuuran baasuu warri baabudaa. Gamna gooticha tan Rabbii malee hin qabne sodaa, gamna gooticha tan Rabbii malee hin qabne sodaa. Shee Anasiif Shee Asad dubbannaan gaafatti ahbaa isanni yaadannaa. Kan oppiidiyoon jetteen akkanaa, yoo lafaa kaatan as booddee ganaa. Toohida himnaa, shirkii dhorkinaa, kaatanii jennaan isinii himne nuun hin boohinaa, ilmaan keessanii yataameysinaa jennaan. Shee Anas deebisaa kannaaf, tan ilmaan keenyaaf ifin dhibinaa, tayyataa moytuu ni gartan ganaa. Ilmaan keenya moo kan saatii murteen Kaaliqaa ganaa, walin hundeessu hin jirjirinaa, tumsa Kaaliqaa fagoon sehinaa. Obboleeyyan koo kan dhalaa dhiiraa, hin fagaannu koo asin gaggurraa. Bahaara ilmii tokko wal baraa, abbaa sabriitiin sossoo'u gaaraa. Diin islaam malee duniyaa tanaaf yoom waa hiraara. Shee Asad Sassaabaa hayyuu akka gaaraa, dubbii baay'isuu faayidaan qaburra, takkaaf lama ja'a lamaan takka gaaraa. Joollummaadhaan baheen teenye ilmiirraa, eega galees ilmii bare sheebbuleerraa. Lammaffaa ammaas deeme gandarraa, darasaa walii waan hafeen bara jee baratee galee maastaraa. Gaffaa wallaalaa baafna biyyarraa, galee maastaraa. Gaffaa wallaalaa baafna biyyarraa, gaffaa wallaalaa baafna biyyarraa. Ulamaa islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Fixatee gallaan jette beeytini ni qubsiifannaa marii kaasanii, eeybisaa goonaaf lafaa kaanii, hunduu gammachuudhaan hiriiranii. Qormaata meeqaa keessa dabranii, guyyaan sii gahee yoo jalqabanii, OPDO irraa toltuu dhabanii, waltajjii guddoo karaa dhaabanii, dhorkan sagantaa shira yaadanii, wallee takbiirtaa san sodaatanii, cophareedha tahee bu'aanii hin cobneef cophee copheen harkanii. Akkas taate kuno dubbiin gaafasanii, akkas taate kuno dubbiin gaafasanii. Diin barsiisuu kaan fedha sheeynini, mokkoraa rakkoof harkan kannanii, dhiiraa fi dhalaas ni barsiisanii. Umrii barakaa yaa rabbi kanniif, yaa warra torbii yoo dhageeysanii, ni'imaa qaban fittin beekanii, gaafasii dhaban qofa booyanii. Jabeeyfadhaame beekaa keeysanii, jabeeyfadhaame beekaa keeysanii. Hayyuu uumamaa barsiisaa kiyyaa, shee Asayyaa abbaa qulqulluuniyyaa, umrii dheeradhu yaa gorsaa kiyyaa. Amaanaa diinii natti dhaamtanii fuddee wasiyyaa teessan jabeeyse galmaan hin gayaa. Fedhii isaa guutiif yaa rabbii kiyyaa, fedhii isaa guutiif yaa rabbii kiyyaa. Ulamaa islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Shee Ammayyaasiin ulamaa guddaa, bara meeqa guutuu lallaba toohidaa. Hambaa ulamaa'ii torbiirraa guddaan, tokko sheeka kanaa diina badii bidaa, tokko sheeka kanaa diina badii bidaa. Ilmii hambisuu fedhinsaa guddaan, tanaaf hangarraa fi gaboo edaa. Aalimman qabnu yoo lubbuun badaan, ilmiin dhabamte nu dhaaltii hadaan, ilmiin dhabamte nu dhaaltii hadaan. Salphannee bannee hin qabnu faayidaa, xiqqeenyaa dhufee qehee nu gaadaa, akkaaf gara keenyaa baqatee nuun oodaa. Shee Ammayyaasiin tanaaf adoodaa, hawwiinsaa ilmii nuuf tuuluudaa. Achi qicatee bal'aa fi duudaan, ibsatee deema karaa suduudaa, ibsatee deema karaa suduudaa. Torbiirraa kaanee jalqabne deemsaa, gaara buunee culul seenne laga keeysaa. Ulamaa gurguddaa biyyaaf bahe keeysaa, bishaan cinaa jirris ilmii laga yaasaa. Ulamoota duriin godaa siya siyaasaa, shee Amman qulfa baradhu seenaasaa. Shee Jamaal Ibroo buruuree caqasaa, beekaa arabiyyaa fiqii fi hadiisaa, tafsiira quraanaas tolcheeti barsiisaa. Nama rabbiin akkaan badhaasee darasaa, subii salaatee bahee bariisaa, maddaa eegalaa ibsee faanusaan. Guyyaa isaa dheeraa oolee barsiisaa, maqriba booddee gala faanusaan. Majlisni isaa culul iddoo dhaloota isaa, eegachi ka'ee suqa qubsumtisaa, achittis ture ilmi barsiisaa. Booda du'aan deemee geesse qadaan isaa, yaa rabbi rahmatiif. Tolchii qubsuma isaa, yaa Rabbi rahmatiif tolchii qubsuma isaa. Sheemaa Maqaasimii wajji koo wal barii, Sheemaa Masaayid Janiin Alhararii, aalimticha jabaa Jabalu Zaahirii, biyya Rasuul dhaqee ture gaafa durii. Jaamicaa sanirraa muftummaa argate, fuudhe tansaa digirii. Biyya toon barsiise irraa miica ture, biyya teenya mataa gubbaa jira dharri. Mi'aa duniyaadhaa booddeen isii sharri, tana laallaan ilmi tiyyaan guyyaa borii salphadhee qaanahuun sodaadha akka birii. As deebi'uu taate murteensaa xumurree, as deebi'uu taate murteensaa xumurree. Ulamaa Islaamaa, yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa, yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Yeroo dargiin dhufe gaafa sooshaalizimii, gaarii fakkeeyse seene dhoysee summii. Akka waan jaalatu sehandiin Islaamii, seera murtuu shangoo godhe Sheek Qaasimii. Haala kanaan dargiin biyya sobee aangoo jabeeffate kamii. Achi booda ka'ee gaffacaase zulmii, afaan saajaa waan diinitti ufee summii. Amantiin haa badduun labse sooshaalizimii. Seerri kun sirriimi jee Sheek Qaasimiin, darsa isaanii haree jee diin Islaamii. Dhabamuuf hin taa'u bakka isaa dhabamii, mormee keessaa bahee gocha isaanii zulmii. Muftii ajaa'ibaa Sheemaa Maqaasimii, muftii ajaa'ibaa Sheemaa Maqaasimii. Gaafa biyya galuu kitaaba guurrate, tokkoof lama miti kumaan tilmaamamte. Garaa daaqubsiise laftilleen kannamteef, barsiisuuf qubatee bultiidhaa sorate. Jecha isaa keessaa tokko yoo fahamte, osoo darasaantoo akkaan heddummatte, yeroon xixiqqaatte maaddaan qoqqooddatte. Nu qaraa isiidhaaf darasaantoo dhufte, halkan walakkeessaa hirribaa na kaafte. Numaan karaa isaa dhabdeen galtu dhufte, numaan karaa isaa dhabdeen galtu dhufte. Ulamaa Islaamaa, yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa, yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya. Kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Seenaa isaatirraa kan qalbii na cabse, osoo ilmi isaa hawaasa barsiise, hawwinsaan dhugoomin biraa kute dhiise. Bineensa jawweetiin itti milaaleyse, sanumaas sababaa lubbuu isaa hobbaase. Biyya galee osoon turin amriin kaase, gara ganda dhugaa Rabbi godaansise. Asarri ilmi isaa waliin qabrii ciise, kitaabansaa qofa Rabbirraa hambise. Rabbi haa rahmatuuf firdawsi qubsiise, ulamaan gurguddaan Rabbi dhageessise. Hanga raammisitti fadisirraa kaase, darasaa waliin achi wal geeyse. Janaazaa Sheek Qaasimii akkasiin gaggeeyse, kitaabban gurguddaa Rabbichirraa raabse. Achii gurguramaa yataamalmaan sheekha sanumaa guddise, yataamalmaan sheekha sanumaa guddise. Sheekh Jamaal Cululis bahaara ilmiiti, Jamaal Umar Bulee maqaan dhalootaati. Culul jechuun iddoo dhaloota isaati. Isaaf sheewwatarii hiriyaa dhugaati, hedduu waliin turan majliisa ilmiiti, obboleessa dhugaa waliif tahaniiti. Seenaa saawwatarii tolchee hime nutti, hiriyaa hin qabu ilmii fiqihitti. Nahwiinis sanumaa bulbule sirritti, ifirraanfatanii jaan ilmiidhatti. Ulamaan isaanii hanga loltuunitti, sheekotiin isaanii hanga loltuunitti, ifirraanfattan moosa ilmii keeysatti. Yaa qaraa isaa isaaniin jetteeti, deemaa qaraa isaa. Isaaniin jetteeti. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Sheekh Jamaal Culul kun guddoo seenaan isaanii guutummaas ni qabaa sodaarraan himanii, Rabbii tokko malee humaan birratanii. Gaaf tokko qaraatiif deeman walumaanii, sheekha suufiyyaadhaa bira kan dhaqanii. Guyyaa san dhiichisaa qabdi suufiyyaanii, isaan qaraatiidhaaf maaddaa eeggatanii, bishaan nuuf kannaadhaan dargaa gaafatanii, hin finneef dhiisanii dhiichisaaf kutanii, hin finneef dhiisanii dhiichisaaf kutanii. Sheeytichaaf dargaanis shubbisaa oolanii, gaafate sheeytichi amma yaadatanii, abuu darasaadhaaf bishaan kennitanii jennaan, dargoonni isaa amma fifiiganii bishaanii fi hojjaas fidanii dhufanii. Sheekh Jamaal Culul kun laalakka je'eeni, nuti man barbaannu, fudhadhuu deemiini, ganamaan gaafanne teenya nu diddanii, dhabnee dhiifne deebuun kan nu oolchitanii, dhabnee dhiifne deebuun kan nu oolchitanii, shubbisaa quuftanii, amma Rabbii keetis siin jee kaasanii, fiddee dhufte malee teenya mitiituni, fudhii deemqicii fi Rabbuma keessaniif jeette akeeke Sheekh Jamaali kuni. Dargoonni Rabbirraa sheekha sodaatanii, tun shirkii guddoodha ijaan ni harkanii, tanaaf Sheekh Jamaalis qeeqaan deebisaniif, tanaaf Sheekh Jamaalis qeeqaan deebisaniif. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Ilmi barsiisaa ture bara dheeraa, ilmiin hakaamaa yoo dhabamte lafarraa, deebisee kitaaba ni kaaya qomarraa jechuun ulamaa ragaa baatuuf akka biraa, gurraaniin dhagahee ija tiyyaan arkee, maal jetta yaa firaa? Gurraaniin dhagahee ija tiyyaan arkee, maal jetta yaa firaa? Booda dhukkubsatee dhabe tansaa fayyaa, dhuma 2008 akka biyyaa lubbuun isaa baate gadhiisee duniyaa. Janaazaa isaarratti ulamaa'iin biyyaa shee amma watarfaa gaggeessee dhagayaa, ulamaaf darasaan argamanii. Guyyaan ganna hamaa keessa yeroon sun hagayyaa, achuma oolanii tun yaadannoo kiyyaa. Aanaa Gurawaa magaalaa Arbaa, gaggeessaan isaa Sheekh Jamaal Kiyyaa, gaggeessaan isaa Sheekh Jamaal Kiyyaa. Shee Abdulatiif hayyuu akkaanii, abbaa jemmiidhaa Ibnu Mattaanii, aalimman hedduu qubsiise inni, bara 30 gahu jiranii, bu'aa gurguddaa biyya buusanii, majliisa ilmii 25 ol eebbisanii biyyaaf laatanii, biyyayyuu seenee asarri isaanii kumaan lakkaa'uma, darasoonni isaanii kumaan lakkaa'uma, darasoonni isaanii. Ilmaan qaroomaa dhaloota diinii oomishaa jira akkaan sheeynini. Diinsaatiin iftee haroomaa yaanii, dhiira meeqaan tam kuta baasanii, Shee Ahmad Toofiq barataa isaanii, ijoollee bilchaattuu nu qopheeysanii, kunoorraan tanaa sababaa isaanii majlisni ilmii nu gamtoomanii, gaara mul'ataa kan dhaloonni aanaa Gurawaa Culul gandini. Yaadachii dabbaal maaliteetuni, aalimman hedduun si haasawani. Gaarri mul'ataa waan nu jiruuni, ilmiin hin badduu tanan shakkinii, Shee Aadam Tuulaa akkas je'anii gaara mul'ataaf ragaa bahanii. Shee Aadam Tuulaa akkas je'anii gaara mul'ataaf ragaa bahanii. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyii keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyii keenya. Shee Muhammad Ahmadoo beekaa gameeysaa, ahkaamaaf naahwii tafsiiraa hadiisaa, innilleen gurawaa culullaga keeysa, aalimman gurguddoo biyya teenyaa keeysa innis nama tokko. Meenarraa caqasa, jiruuf jireenyi isaa guutuunsaa qorumsa, halkan kitaabarraa bulagaaf barumsa, ifaalleen hin jiru ibidda ifaansa, akkasiin barate hangarraa barsiisaa jira. Yaa Rabbii koo dheereysi umrii isaa, ammaaf Shee Maammakko laaftu jireenyi isaa, ammaaf Shee Maammakko laaftu jireenyi isaa. Shee Amma Xalaadii taarikhni isaa adii, hayyuu siyaasaa seenaansaa hundi sagalee daran galmee barbaaddi, qabsoo lammiidhaa tani gaafatti gaheensaa guddoo jaarraa jalatti, dachiin gobeellee silaa ni himti, afaan dabde haa tanaaf callifti. Jaarraa abbaa gadaa waliin achitti galanii qawwee dhawan diinatti, dhaloonni isaatiis gaara mul'ataa warra laaftooti, roorroon biyyarraa oofnaan ka'eeti Keeniyaa ture jiruu baqaatiif. Amma Xalaadii mataan isaatu galmee seenaati. Umrii dheereysi fayyaatti tahii, Rabbi yaa mootii, yeroo xiyyaatu gabaabdunatti fuulduraan fidaa du'aayii teetiin, na cinaa dhaabbuu akii wa ukhtii, na cinaa dhaabbuu akii wa ukhtii. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyii keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyii keenya. Shee Muhammad Hussein ulamaa durii fayyaatti tahee, ati yaa Rabbi dheereysi umrii, waggaa 50 ol diin kaddamaa jira. Yaa jarri dukkanaaf rakkoo meeqaan tam sabriin dabarsee, har'aas kan saati barri jalaan biqilchee, yaa Rabbi firii dhaloonni isaa laaftoodhaa bari. Ulamaa gurguddaa qabdi laaftoon duri, akka Shee Juneydii laaftoodhaa deembari, akka Shee Alii Nuuroo dabran gadaa durii, laaftoo xaabiyaarra Shee Hassan Bukaarii, laaftoo xaabiyaarra Shee Hassan Bukaarii. Shee Ahmad Toofiq namoonni beeytan, sheekha koo jabaa awwadaa jiran, darasaa akka galaanaa qaban, ilmaan Islaamaa garayyuu dhaqan afaan kitaabaa isarraa harkatan, dhiiraa fi dhalaa hedduu barsiisan, isaas dhaloonni laaftoorraa bahan. Yaa warra laaftoo arra maal jettan? Shee Abdalakkiis barsiisaa jiran, goota toohidaa kan shirkii jibban, abbaa da'awaa kan izzaa qaban, warra baaxilaa sodaa hin qaban, gaafa Habaash gootummaan morman, Shee Aadam Laaftoo kan dirree jiran, inni saalimaa biyyaaf kennitan. Ayyoota laaftoo arra akkam jirtan? Aalimman biyyaa nuuf dahaa jirtan, mokka gaaf duraa sanni hanqattan, mokka gaaf duraa sanni hanqattan. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyii keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyii keenya. Shee Aadammayyuu leenca beeytanii, falmataa haqaa jabdu seenaanii, abbaa tooyidaa shirkiin fedhanii, gaafatti Ahbaash fidan lubnaanii, ifaan ifatti morme sheeynini, oppidiyoonni tuni gaafsanii, Tigreerra hamtuu tahuun shakkini, diinii barsiiftee ni duute jeniin, na dhoorkan jettee baatee biyyaa fi sumaan himini, baatee biyyaa fi sumaan himini. Gaafas Shee Aadam hedduu cinqanii, taraa 5 ol diinii fidanii, gaafatti Ahbaash manaa bahanii, khilaashsaa waliin gaara galanii, oppiidiyoo maanguddoo erganii, hoggaaraa galee isaan jaanii, abadiin galuu je'e sheeynini, ankaniin galuu barwaa lamaanii, du'a Mallasee tokkoffaansanii, lammaffaan isee bar Nasrii diinii, kun tahuu baannaan eeysattiin galaan hin lolaanii, eeysattiin galaan hin lolaanii. Warqee keessa ammoo sheemaan massaanii, kan shirkii gubee bartoo hidaanii, gaffaa shirkiidhaa biyyarraa ciree ibse diinii, boqannaan qabu bar khidmaa diinii, umrii barakaa yaa Rabbi kanniif, umrii barakaa yaa Rabbi kanniif. Shee Misbaahii fi Shee Shariif Abdoo warra birbirsaa, warreen lubbuudhaan godaane keessaa, seenaa isaanii bareen barreessaa, Shee Ahmad Sheekhaa diinii barsiisaa jira, yaa lammii minuu jabeessaa, Shee Ahmad Najjaash kan mojo keessaa, ulamaa jabaa seenaa odeessaa, kutaatti aantuun fidaanaa obsaa, seenaa namaaf lafaa jirtu dabbaal keessaa, kitaabaan eegaleen jira barreessaa, kitaabaan eegaleen jira barreessaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Yeroon too dhumtee dirqameen dhiisaa, arraafa sittiin dhaabee gabaabsaa, yoon dogoggoree meenaa sirreessaa, tammaan duraatiin arkee bu'aasaa, akkanan dhabne kadhaate keessaa, sittiin dhaamadhaa obboleettii too yaa obboleessaa, obboleettii too yaa obboleessaa. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya. Ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, ulamaa Islaamaa yaa beeytota keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya, kunuunsituu diin nabiyyi keenya, isiniin tolti du'aa fi jiruun ummata keenya.